Waaqayyo ibsitoota gurguddoo lama tolche. Inni caalu guyyaa, inni isa irra xiqqaatu immoo halkan akka aboo qabaatan hin godhe. Waaqayyo guyyaa afuraffaa kanatti maal uume ijoollee? Aduu, ji'a, urjoota adda addaas in uume. Waaqayyo kunis gaarii akka ta'e in arge. Egaa Waaqayyo guyyaa shanaffaatti akkas jedhe. Bishaanonni tuuta lubbuu qabaatanii munyuuqanii haguutan, simbirri allaattiin bantii waaqaa jala lafa irra haa balali'an. Horaa baay'adhaa, bishaanota galaanaas guutaa, simbirroonni allaattonnis lafa irra haa baay'atan jedhe. Isaaniinis in eebbise. Waaqayyo guyyaa shanaffaa kanatti maal uume ijoollee? Uumama lubbuu qaban kanneen bishaan keessa jiraatanii fi bantii waaqaa jala kanneen balali'an adda addaa akka qomoo isaanitti maal godhe? In uume. Kunis gaarii akka ta'e Waaqayyo in arge. Egaa Waaqayyo guyyaa ja'affaatti akkas jedhe. Lafti waan lubbuu qabaatee jiraatu akka qomoo isaatti, horiin qe'ee wanti munyuuqu bineensa lafaas akka qomoo isaatti haa baasu jedhe. Innis akkuma Waaqayyo jedhe in ta'e. Waaqayyo bineensota lafaa akka qomoo isaaniitti, horii qe'ees akka qomoo isaaniitti, wanta lafa irra munyuuqan hundumaa akka qomoo isaaniitti hin uume. Waaqayyo guyyaa ja'affaa kanatti maal uume ijoollee? Bineensotaa fi bineeldota, wantoota lubbuu qaban kanneen lafa irra jiraatanis hin uume. Kun hundumtus gaarii akka ta'e in arge. Itti fufees Waaqayyo akkas jedhe. Kottaa akka bifa keenyaatti, akka fakkaattii keenyaattis nama in uumna. Isaan qurxummii galaanaa irratti, simbiraa fi allaattii qilleensa keessa balali'an irratti, horii qe'ee irratti, bineensa lafaa irratti, munyuuqaa lafa irra munyuuqu hundumaa irrattis mootummaa haa qabaatanii jedhe. Egaa Waaqayyo ijoollee guyyaa ja'affaa kanatti maal uume? Wantoota akka bineensotaa fi bineeldotaa akkasumas akka bifa isaatti dhiiraa fi dubartii uume. Waaqayyo isaaniin horaa baay'adhaa, lafa irras guutaa jedhee isaan eebbise. Waaqayyo waan hojjete hundumaa hin ilaale. Kunoo innis baay'ee gaarii ture. Kun hundinuu guyyaa ja'affaatti ta'e.